deem wayyoo jedhee mimmaanii sin gaggeessu iyyaaddayin immoo kaleessa walii waan turreef arra gargar fagaannus maqaa keen balleessu ofii kiyyaan qulqulloof godhee siin immoon xureessu garuu dhugaa tokko nan hima gantuu ta'uu kee fakkeessaa na waliin jiraachaa turuu kee sin jaalladha jettee na goyyoomsuu kee onnee koo dhiiksitee deemuu kee addunyaattan hima na dhagaysiif immoo dhaamsa xiqqoon siif dhaama maaloo sichi nama ta'e dhiisi fakkaachuu kee hundumaa abbuma argite nawwiin abboomii adabiiti jiraadhu miira kee. Tarkaanfii tattamaan sirratti fudhadha. Haadhi koo haaduutu morma keen kuta. Siifoo. Gochisin arra boodhu irra deddeebitanii gootan baay'ee na inaafsisaa. Maaliidha naan hin jedhin akkasitti gaafatti hammattee deemtu innis gaafa inni si hammattee deemu jaalallee ma dhugumaa walitti natti fakkaatanii baay'ee mani naafaa. Wanta kana jaaladhe waan gochaa jiru itti fakkaate kaayyuu wanta kana wallaalteet utuunni jiru deedi mana shaayii sagamdha na naafati. Ati wanti kaardinaa guutulee qabda utuunni jiru tee wanti bilbila naafatu jirii naasaf nu qabna jira jiru. Sabee qaamsiifoo garuu waan tokko guddaa lama na shakkisiisa. Tokko adeemsa kana keessa isaa wajjin jaalallee akkas hin taataniif shakka. Darbee immoo akka hamma jirtan kanatti waan biraa keessa akkas hin galtan tokkoon shakkaa. Toliin nama dhufnaanii dubbiin kee kun hojiin kee jala fashalaa'uu danda'a. Kanaaf yoo kee deemu. Garuu annan deema dogoggortanii waan biraa keessa immoo kan galle. Of eeggadhu. Toli. Amma namni si cinaa ka'ee deemeeru jira jedhu. Nukkimoo? Amma yeroon dhufaa jiru fagoo dhaabbadhee argeen tole. Dhiirri wayii si cinaatii ka'ee waan deeme natti fakkaata. Obboleessa baraamuchichi akkuma obbolaatti ilaallaa baay'ee jaalannanis baay'ee jaallatanis baay'ee jaallannan. Fira keessan dha. Akkuma obbolaatti ilaalla malee. Na dhageessa miti. Jaalalan siif qabuuf jecha kanarra siif hin darba. Hamma garaa haadha tokko keessaa waliin hin dhalannetti yookiin amma wasiila kee eessuma kee yookiin ilma adaadaa kee fan taanetti obboleessa koodhaa akka obboleessa kootti ni ilaalaa sati jettu kana sin dhaga'u. Dhageessa miti. Baay'ee akkasitti dadhabee fi baasee iddoo akkasitti baasee beekta. Sun immoo akkan qarsheen isii kennuun nama faana teessu yookiin immoo abbaa barbaadde faana deemtuuf miti. Baay'ee wayii yaadatta miti anatu nama si godha. Otoo nambariin dura uffata akkamii akka uffattu yaadadhu. Akeekkachiisa cimaa si akeekkachiisaa hin jira. Na dhagaarta ammaan booda dhiira tokko cinatti si argee jennaan tarkaanfii tattamaan sirratti fudhadha. Haadhi koo haaduutu morma keen kuta. Haasa akkasiin irraa dhaabi. Deemii xiqqoo akka kee barbaadi. Amma kee hin deemna. Amma xumuraatti waan ilaaltaniif galatooma. Na dhageessa mucaa kanarraa fagaadhu. Hangafa keedhamite na kabaja yoo ta'e mucaa kanarraa fagaachuu qabda. Waan ishee yeroo hunda maaliif si gubaasi? Alaabaa salphinaa ishee faana ol kaasuu barbaada yoo ta'e qofaa keetti kaafadhu. Akka maatiitti akka qomoo keenyaatti nuun arrabsiisin. Ishee jaallachuun anaaf salphina toon taane ulfina. Sanammoo irra deddeebi'ee akkatti natti maa turte irra deddeebi'ee sitti maan ture isheen dhiisu. Garaa kutadhaasin. Isheen dhiistu? Hangafa kee akkatti ulaalti booti. Yookiin gaamma filannoon kee waa lamadha. Yookiin ishee filattaa yookiin naanna filatta obboleessa kee. Ati yoon ishee dhiise malee obboleessa koo ta'uun barbaaddu taanaan sirra isheetiin hin filadhu. Gaarummaa malee tola siif jibbee miti. Ilaala dhufuma keetti salphina kee. Quufa amma gaa ishee akka dhiistuuf yookiin anaan akka dhiistu telegiraamii keessanii viidiyoon si argee ilaaliiti filadhu. Filannoon gaggeedha arga salphina kee ilaaluu barbaadde. Eessa jirta si barbaadeen ture takka? Maalla kuniin siin jedhe. Siini waan an si amaniif waan maatii koo hiriyoota koo akkasuma namoota natti dhiyaatan hunda isaanii diina natti gootee galatooma. Gantuu argitee nama jaallattu kan kee godhachuuf jettee namoota si jaallatanii wal dhabdee jibbamta. Dabalatee immoo nama jaallattu sanaan ganamta. Kunis jira.